والسلام على صاحب القرآن. جعل خلق محمد نبرقت رحمتان. بسم الله ربي جل مدى رب العالمين. رحمة ساقي ساقي بدي وعن على بسك بدي نصيرا كبابتو ويقول akkuma jaakiyaa kunkummee dubbadhe ergaa koo jalqabu ka'ee marti badhe rabbiin gargaarsi badhe waa dubbadha afanii jaalaa khalqii Muhammadin. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. أفضل الصلاة والرحمن على خير الخلق صاحب الإحسان. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. الإنس والجن محمد وعلى أهله صحابة ثاني وعلى التابعين والرهبان. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. لك عبد الرحمن يا رحمن يا نوم الكاسد يا رب الجوم كتيني جعل خلق محمد. Baga nagaan eeydan. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. موتي. Maasha Allah, rabbi isin irraa jaalatu. Walumaan rabbi aada muraadan waa guutu. ما بكت فاني سابعني قرتي سما واللي بالدنيا من كجيت ما يا هوا سكين يا مالي بريكما مخجين يا رغدي قديستكما نندي بيا جنين بالما يا لنا مركابو ددبيكما إسنكا بديكما أو بنا جدا إخوان. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaadha keenya Raayyaas rabbi irraa jaalatu. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بلين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا الله، متى درينا كيتو أره عمرين تيغويا تقول سيافي وجه مال غوتا سينجا مي ديبسا تنا بونامو mee deebisaa tana naa deebisaa. Asuma jalatti mee barreeffamaan namuu rabbi isinirraa jaalatu. Umrii tee guyyaa tokko booda ni duuta yoo siin jaan, yaa rabbi khaatimaa nu tolchi, famaada anta saani? Mee maal daleyda? Mee hima, umrii tee tana keeysatti boru ni duutaa yoo siin jaan. Laal, guyyuma tokko qofa qabda, arruma qabda, khalaas, guyyaan kee kun dhumnaan ni duuta yoo siin jaan, deebisaa maal deebifta? Obboleettii tiyya, obboleessa kiyya, mee deebisaan kun yoo si gaafatan maal deebifta? Guyyaa tokkichaa kana unshidukum billah, mee rabbiin isin gaafadha. Sawfa yakuunu jawaabu ahadina, gaafiin keenya tokkoon gartee deebisaan, baqiya min umrii yawmu waahid yoo siin jaan, umrii tiyyarraa guyyaa tokko hafe yoo ofiin jee, fasawfa aqdiya fi sukr, farshoo dhugaatiin guyyaa san geggeessaa ni deebifta. Waan akkanaa wazinaa, zinaa amma godhu jirtu kana ni goota. Obboleettii islaamaa, obboleessi islaamaa, guyyaa tokko qofa hafe addunyaa irraa deemuuf yoo siin jaan, farshoodha dhuydamo, zinaadha gootamo, muuziqaa dhaggeeffattamo? Ha mee fasoofa maal goota? Fasoofa amal jamiil macaasi, dilii hundaniin dalagaa ni jette haja'u ni jira. Mee dubbii tana laala, yoo guyyaa tokko qofaa sii hafee ni duuta siin jaan, TikTok irraa dhiichisaa ooltamo moo buqqee faranjuma tanaa fi muuziquma moo zinaatti jirtu kana? Yaa obboleessa kiyya, yaa obboleetti tiyya, haalarra jirtu kana kabultii qabachuu si dhoorke kana, zinaati irra jirtu kana oofattamo, farshootee oofattamo, muuziqaa kee oofattamo, TikTokuma kee keessaa iyyaa ooltamo? Yaa salaam, yaa rabbi nu qajeelchi. Mee deebisaan kee maali, yaa obboleessa kiyya, yaa obboleetti tiyya? ها لا وربي والله لم تجد نمتك kan hoggaa gaafii tana gaafatte, wallaahi ka zinaan godha ja'u nagartu, ka farshoon dhuga ja'u nagartu, ka gartee muuziqaan dhaggeeffadhe ja'u nagartu, ka TikTok isaa hin iyye ja'u nagartu. Allahu akbar, hin jiru. Ha boru duuta yoo jan namni kas godhu ni jira. Na jala ga'e yaa guyyaan jechu. Yaa rabbi, yaa rabbi nu sattare. لم تجد أحد يقول مثل هذا. Namni gartee hoggaa gaafii itti dhiyeessite, aboo ani zinaan godha. Farshoon dhuga, niin bashannana, dubartii bareedduu wajjiin bashannana, guyyaa tokkicha umrii tiyya na hafe kana rahaan godha, waaniin fedheen dalaga, suuraa tiyyaan bakka fedhe gad lakkisa. Wallaahi nama akkana ja'u nagartuu yaa hin jiru kaa namni akkana ja'u. Yaa Allah, namni akkana ja'u hin jiru. Maaliif hin jirre? Kuni su'aal. طيب يقول مثل هذا السؤال المجموع من الشباب في أعمار مختلفة. Dargaggoo gartee umriin isaanii wal dhabduu taate keessaafuu umrii takkaa guyyaa tokko si hafe yoo jaan, mee maal dalayda, yaa ka dhiiraa, yaa ka dubartiidha? Mee yaa warra TikTok isaan ayyaa ooltu, yaa obboleettii tiyya ta mana kireeffattee qabdu, mana qabda, mana san keessa maal dalagu jirta? Obboleessa kiyya, mana kireeffattee qabda yookaan mana ifiif jaarrattee qabda, mana san keessa maal dalagu jirta? Dhiiroo, guyyaa tokko si hafe yoo jaan, si izina jiru ka Rabbiin si jeesu ni feeta? Dhiiroo, sii gartee muuziqumarra jiru, obboleettii tiyya, obboleessa kiyya, ilmi namaa oomarra du'e irratti kaafama. Si shiishaa harkisu jiru yoo duutes akkasuma kaafamta. Zinatti osoo jirtu yoo duute akkasuma kaafamta. Wallaahi kuni Rasuulaa jee, sallallahu alaihi wasallam. Rasuulli dubbatee akkana jee, sallallahu alaihi wasallam, Arafaa keessatti gurbaa gartee kufee gaalarraa du'e maal jee Rasuulli? Akkasumatti kafanaa hin dhiqina, akkasumatti awwaalaa jeen. Maaliif? Labbeeka jee, hajjii kuma labbeeka jeetti kaafamaa jee. Du'a Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal jee? Namni jihaada irratti du'e akkuma du'e sani kaafama. Dhiigni isaatis akkasumatti fooleen isaa bareedduu miskii qabdu haala saniin kaafama jee. Namu waan irra du'e irra kaafama. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, yaa dargaggoo Islaamaa, yaa shamarran Islaamaa, haalli irra jirru kun akkami? فتعددت الإجابات. Deebisaa namuu adda addaan ka qabuutu jira. ولكن كان مرادها واحد. اختلفت الإجابات wal dhabduus gaayaan isii takkuma jechuu. أقضي يومي في السجود. Guyyaa tokkicha sujuudeetiin ذاكرا تاليا tawbadhee istighfaara godhee anaa sujuudu jiruu guyyaa san keessa du'uu fedhaa aja namni jechuu yoo gaafatte. Nam tokko ka zinaa godhee osoo zinaarra jiruutiin du'a jedhu hin jiru. Wallah dubartiin har'a kana firraa dalaydee suuraasii TikTok keessa viidiyoo waraaba jettee achirra ooltu tun, obboleettii Islaamaa, boruuni duuta yoo jaaniin, wallaahi wa qasaman billah, suuraa achirra gallakkisuu miti, waan achirra jiru hayxeeti gara Rabbii isii deebitee boochi, illaa qabrii boru kobaasii seenti. Du'a namuutuu yoo gaafatte, dargaggeessiniis kanarra gartee makiinaa qabu kan dubartii mana fidatee ka fedhe godhu kunis, yaa Allah, yaa obboleessa kiyya, deebisaan kee osoo boru duuta siin jaani, wallaahi waa gartee haalarra jirtu kanarratti hin jiraattu. Sii gartee sujuuda jiru ka Quraana qara'u ka istighfaara godhu du'uu fedha jechuu. Mee obboleeyyan kiyya, laala, namni hundinuu kaatimaan isaa toluudha fedha jechuu. Namuutuu ni fedha. Har'a yoo laalle, hundi namaatu isaa istighfaara jiru, isaa gartee sujuuda jiru, isaa Quraana qara'u jiru kana du'uu fedha jechuu. ومنهم من قال أتوب. Nama ja'uu jira, niin tawbadha من جميع الذنوب. Eega guyyaan tokko naa hafe diliin dalagaa jiru hundarraa hin tawbadha, maasiyaarraa hin tawbadha. ومنهم من يقول akkana ja'uu jira: أذهب إلى المسجد الحرام. Kara Makkaa deemeetiin umraa godhee guyyaa kiyyachi keessatti umura, anaan soommana qabu, anaan salaatu. Allah قال أحافظ على الصلاة. Jaa warri salaata irra ka fedhe goggodhuus anaa salaata irratti hiifatu, yeroo irratti anaa gartee masjida salaatu kanaan du'uu fedha ajabo. ربما أنت تزيد إجابتك عما قال الكثير والكثير. Deebisaa gartee namni deebisu kana irratti atis dhugaa dabalata qabda. من فعل عمل الصالحات. Dalagaa gaarii rahima firraa murte maxxanfattee, ollaa keetti tola oolte, haqa namaa kasaamte deebiftee, khayrii hunda dalaydee du'uun kee akkas fedhuun keen oolamu. لماذا؟ Maaliif, yaa obboleeysa kiyya, yaa obboleeytii tiyya? لأنك تعلم أنك سوف تموت. Akka boru duutu ni beeyta, akka du'uun kee nafne ni beeyta. ذلك لا يسرك أن تلقى الله على ذنبك. Sii zina jiru kana waa Rabbii wal harkuun feetu, yaa obboleeysa, yaa obboleeyti. Sii farshoo dhugu, sii maasiyaarra jiru Rabbii keetii wal harkuuni feetaa, yaa obboleeysa kiyya, yaa obboleeytii tiyya jechuudha. Guyyaa kana keeysatti, akii, obboleeysa kiyya, هل تستطيع أن تعمل جميع الأعمال الصالحة؟ Dalagaa gaarii hunda dalagachuu ni dandeeysa. والتقرب. Guyyaa tokko keeysa Rabbi dhiyaachuu dalagaa hundaan. Waan dandeessu yaa abbaa kiyya. Duuba Rabbiin kun umrii carraa sii kanne, yaa abbaa kiyya, khayrii dalagadhu. Falima tudayyi'uhaa? Maaliif yeroo tee tanaaf TikTok keessa fitta? Maaliif umrii tee waa kan taane fitta? Maaliif zinumaa fi muharramaatuma dalayda? Farshoo dhuguu, zinaa, yeroo takkatti bashannantu kana, obboleessa kiyya, akkasii yoo duute fuula Rabbiitiin hoggaa dheeyte maal jetta? Akka duutu ni beeyta, garuu hoggaa Rabbii wala garte deebisaan keetoo maali? Yaa obboleettii tiyya, ilma namaarraa dhooysitee zinaa dalayda, banni namni isin arku namarraa dhooysita, hulaa cufattee dalayda, Rabbal aalamiinaan gassi arka. Hoggaa akkana duuteef Rabbiin maal jetta, yaa ilma namaa jechuudha? Yaa Allah, maa kalaana mahla muhla, carraa Rabbi sii kannee jira, yeroodha qabda, fasaal dalagaa gaarii dalagachuudhaaf yeroo teeta nama haraamiif irraa fitta. Maa TikTokuma keessa iyyita? Yaa obboleettii islaamaa, qaama bareedaa kee kana kanarra zinaan godhaa jirtu kana, ibi kanarra TikTok keessa gallakkiftu kana, ibidda keessatti yeroo takkaa miti, xiqqishoo obsuu ni dandeessa. Mee harkuma kee kana ibidda keessa chikaa ilaali, yaa obboleettii islaamaa, haalarra jirtu kanaan hubadhu. Kunta hariisan ala amali xaa'aati, yaaboo yoo gartee khayrii dalaguuf kabololtu taate, walaa talqa Allaha alaa macsiyatin, sii macsiyaarra jiru, sii TikTok irra jiru, sii muuziqaarra jiru, sii musalsalarra jiru, wallaahi sii zina jirtu, Rabbii wal arkuu yoon feene, hala umrii teetirraa guyyaa tokko yoo sii hafe siin jaan, famaadaa yoo duuti dingata si dhufte maal daleeyda, yaa obboleessa? Ajaban lana, wallaahi, wallaahi ajaban. Ilmi namaa kun nama ajaa'ibsiisa. Wallaahi dubbiin ilma namaa kun hedduu nama ajaa'ibsiise. Osoo nin du'aa beekuu, osoo rakkoo dogongorarra jiruus numa beekuu, badii irratti dawaamuun isaa kun hedduu nama ajaa'ibsiisa. Wallaahi, yaa ilma namaa, osoo beeytu akka maasiyaa dalagu jirtu, umrii tee tana guyyaa duutu Rabbii hojii baallama qabda moo guyyaa kamiin ta'u badhaadha baallama qabda? Yaa ilma namaa, maal beeytee zinaarra bulta? Maal beeytee badiirra jirta? Yaa Allah, yaa subhaanallah, yaa Rabbi, najaa nu baasi. Yeroo zinaan heddummaatte kana keessatti, yaa Rabbi, yeroo gartee dubartiinis TikTokuma keessaa iyyitu, dhiiraa fi dubartiinis waluma shukkuumu, akkuma harka wal godhu, ka Rabbi niimaatti kanne makiinaa isaa keessa waada haraam dalaga, mana isaa keessatti haraam dalaga. Yaa Rabbi, najjinaa, yaa Rabbi, najjinaa waan irra jirru kana, waan gartee namni irra jiru kanarra, zambii tanarra jechuu. Akhi, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, yaa obboleessa kiyya kabajamaa, obboleettii tiyya kabajamtu, yaa obboleettii tiyya, haalli ati irra jirtu kuni dhiiroo suma baasaa mee laale. Laysa yawmu yaatii min addunyaa, guyyaan tokkolleen ka dhufu waan taane addunyaarra, illaa yatakallamu, yoo dubbate malee, yaquulu yaa ayyuha annaas, yaa ilmaan namaa, yaa nama irraanfato, innii yawmun jadiid, anarra guyyaa haareyaa ja. Aduun ganama hoggaa baate, anarra guyyaan kun guyyaa haareya, kakalee dabren deebo, halkan ede dabren deebo, guyyaan arra nuti keessa jirru kun hin deebo. Yaa Allah, yaa Rabbi, najjina. Si galtee, guyyaan addunyaa haareyni hoggaa dhufu hunda akkana jaa. Yaa obboleettii tiyya, aduun guyyaa baatu hunda jechu, yaa obboleessa kiyya, guyyaan ati irra jirtu kun haareya, kakaleessan hin deebu, ani guyyaa haareya. Wa innii calaa maa yacmal fi shahiidin, waan ati guyyaa irraa dalaydu kana sirratti irra bahaa ja. Mee guyyaa irraa kana maal dalagu jirta, obboleettii islaamaa, obboleessa islaamaa? Yeroo hulaa cufattu san, yeroo namni sin agarre san, waan feete dalayda, ilma namaarraan dalaydu. Garuu yaa obboleessa kiyya, guyyaan kun haareya, guyyaan kun ragaadha sin rabbaa. Rabbal aalamiinaan hoggaadha dubbatu maal jaa? يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. Guyyaa dachiin nama kanarra ragaa baatuutu dhufa jee Rasuulli. Maal jeen duuba? Guyyaa dachiin namarra ragaa baatuutu dhufa jeen. Akhbaara kana, oduu tana beeytanii jee sahabaa gaafate. Jennaan hin beeynu janiin. Rabbuma Rasuulaa beeka jennaan, dhagayi jeen. Dachiin akkitti ragaa namarra baatu, yeroo manni kee, firaashni bareedaan ati irra rafte san, hulaan ati cufattee keessa zinaa goote san, bakki ati badiitti dalayde, bakki ati TikTok itti waraabde, wallah, wallah, wallahi raga sirra baati. Ani hin jenne, suuratu Zulzilaa keessatti Rabbiin akkana jedhe: yawma idin tuhaddisu akhbaarahaa, Rabbi guyyaa san oduu isii himti. Duwa Rasuuli. Sallallahu alaihi wasallam akki je oduun dachiin namarra ragaa baatu taquulu amilta kadaa wa kadaa fi yawmin kadaa wa kadaa guyyaa akkanaa akkanaa mana abaluuti zinaan goone bo'ati. Yaa Allah, dachiin ragaa sirra baate. Aboo, dukkana kanaa keessatti guyyaa haqa namaa hatte ni yaadatta. Aboo, guyyaa waan akkanaa goote ni yaadatta. Dachiin ragaa namarra baati. Wallah, dachiin ragaa sirra bahu teeysi. Taati dachiin nan agartu jettee zinaan godhaa jirtu tuni. Obboleettii tiyya, taati TikTok manni ati teessee TikTok irratti waa waraabaa jirtu, gara Facebookaatiin warri ati viidiyoodhaan janajjanaa jirtu kuni wallahi ragaa sirra bahu ta'a jechuu. Du'a guyyarraa ilma namaarra waan dabru wa inni la aduun toggaa baatu kana jettiin: yaa ilma namaa, ani sirratti ragaaba, guyyaan har'aa kun sin dabrin, guyyaan kun haaraya, khayrii dalagadhu jettiin. Du'a wa inni law qad gharabat shamsu, yoonii fi aduun gartee kaseentu taate, bakka gasseentuun ol deebite hin deebitu, yaa ilma namaa, beekadhu yaa. Ilaa yawma alqiyaamaa asin deebu. Aduun akkana jetti. Aduun har'aa, guyyaan har'a keessa jirru kun aladaami. Aduun alada har'aan tanaa oggaa seente hanga guyyaa qiyaamaatti hin deebitu. Si galtee, obboleessi kiyya? Aduun har'aan tanaa kun wahumaati dalaydeen fuutee ragaa sirra baatee deemti jechuudha. Akii, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, yaa obboleeyyan keenya warri gartee Rabbii keessan jaalattan, akii, ta'lamu annaka sawfa tamuutu, akka booda du'uun kee ni beeyta, boru du'uun kee kan hafne ni beeyta. Falimaadaa, maaliifi, lam tastacid, maaliif qophaa'uu didda? وأنت تقرأ قوله تعالى، آية ربي خنن مقرات ما تدلقوا ربدي. يا أبليتي، يا أبلي صغير، كل نفس ذائقة الموت، لبون نما هندنو دوتي هداد وادا دمور راهن أولتو قرون دوتي. وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، قيا وان دلقتن وان فجافتن، خزنا دلقي، خفرشو خيري دلقي، خبدي دلقي، إنما توفون أجوركم يوم القيامة. أجري وان خيري قبدوس شري قبدوس جچت قالني قيان سيقلوتا قيا قياماتي. يا أبلي سغية، زنان الردل دخوني دقيقان شننسوني ست مياوة قروتو أكا قرتي دلين ولسي خايمتي. أتي دليدي الرانفتا ما سيادة ليدا نما الربستا نما تكيستا حولا في الرا حولا تيامتو يادا حقا والرحمة في الرا مرتا هذا أبتي أقويتا. garuu guyyaa san khayrii haqabduus, warri haadha abbaa tolatti ooltus, warri khayrii dalayduus guyyaa san siif dhufa jechuudha. Du'a rabbal aalamiinaan akki jedhu: وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. يا الله، ما أكرمك. وإنما توفون أجوركم، قيام وان دلقتن يركتن قيا قياماتي. فمن زحزح عن النار، نمني بالدرا فقيفمي، وأدخل الجنة سيني، فقد فاز، دقام الكاويجا. وما الحياة الدنيا، جرون الدنيا تني وانتاني، إلا متاع الغرور، ميشا آخران مدوركتنا مديد مليجتشو. يا سبحان الله. روى أن ملك الموت نيوديس دخل على داود عليه السلام. روي، نيوديفم، أن ملك الموت قافتكو داود الرتسيني عليه السلام. فقال له داود كجين: من أنت جين؟ أين بوتي جين؟ قال: أنا جين، ani nama gartee mootonni sodaatuu jeen. ولا تمنع منه القصور، fooqiin feete, holaan feete ta ol seenuu nan dhoorkine sanii jeenan. Mootonninis na sodaata, mana fedhes ni seena, wanni feete nan dhoorkituu jeen. ولا يقبل الرشاوي، ani ka gumboon qeeballe sanii jeen. قال: فإذا أنت ملك الموت، akkas tawati malaayikaa gartee lubbuu nama keessaa fuudhu sanii jeen. قال: نعم jeen. قال: أتيت، sitti dhufeetiin jiran. قال: أتيت، natti dhufte jeen Daawud alayhi salaami. ولم أستعد بعد، osoonan hin qophaa'in na dhufte jeen jeboom. قال: يا داود ابن فلان، akkije yaa Daawud, na dhaga'i jeen. قريبك، ollaan kee dhiyoon kee, firri keetii fi. Eeysa jira jeen. Qaala yaa Daawud ayna qariibuk, namni fira keetii eeysa jira jeen. Firri kee eeysa jiraa jeen. Fulaan jaarak, ollaan kee abaluu eeysa jiraa jeen. Qaala maat, dhumanii jiranii jeen. Mee deebisaa tana laali sirritti. Du'anii jiranii. Qaala maa kaana laka fi haa'ulaa cibratun litasta'id, fira kee ka du'e keeysatti gorsa siif hin ta'u qophaa'uudhaaf? Ollaa kee ka du'e keeysatti gorsa siif hin ta'u qophaa'uudhaaf? Maaliif hin qophaawinii jeen. قال مات، قال ما كان في هؤلاء عبرة لتستعد. أخي الحبيب، obboleessa kiyya, yaa obboleettii islaamaa, أيام عمرنا قليلة، umriin teenyaan ke addunyaarra jirru waa xiqqoodha. وأنفاسنا قصيرة، hafuura baafachuun, qilleensi nu keeysa seenee gabba'u, hafuurri nuti baafannu kun waa xiqqishoodha. فلماذا نجعلها نضيع بلا فائدة، malee maaliif finna? Maaliif دون استعداد، qophaa'uu maaliif dhiifna? Yaa obboleessa kiyya, لماذا، maaliif hin qophooyne? لماذا، faayidaa malee maaliif finna? دون الاستعداد للرحيل، osoo guyyaa akhiraa kanaan qophooyne umriin tee maa dhumti? Yaa obboleessa kiyya, yaa obboleessa kiyya jaalatamaa kabajamaa, umrii tee tana zinaa tana fixu feeta? Guyyaa duutu ni beeyta. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, yaa warra salaata akka feete gootu kan hin salaanne, akkanuma Rabbii bira dhaquu feeta? Qabrii tana kophaadha ciifta. Dukkana qabrii san keeysatti namni si wajjiin gartee hafuura si bohaarsu hin jiru. Gartee qurxummii armaan raammoo fi waan qajjeebboo fi kanaatu sii ta'a jechuu. Qophaa'e, obboleessa kiyya. أخي، طول الأمل، boodaan toobadha jechuun kee kuni, hamilee dheerachuun, ani ganaa hoggaan bultii jaareen toobadha, ani wannin zinaa godhuuf ani gartee ganaa ijoolleedha, ani namaan fuudhuun dhabe. Yaa subhaanallah, gariin akkana jaabar xiqqisholleen saalfatu, xiqqollee wanaman saalfannee jira, dubartiirraayis dhiirarraayis. Ani zinaan dalagu kanarraa ani qulqulliidha barsiin jaa. Namni kun bariif gowwoomsu jirani. Yaa subhaanallah, hamilee dheerata, boruun toobadha, hoggaan jaarsa nagee harkadhe. Mii jaarsa nageyaa zinaa dalagaa jaarsa nagee harkatta? Wallaahi ka dhufuu sirraa deebi'a jechuu. Rabbiin sitti hin fidu. Qa nama zinaa godhu ka zinaan goone Rabbiin walitti hin fidu. Rabbiin nama tiisa sii galtee. Yaa obboleessa kiyya, hamilee dheerachuu kana dhiisi. Qabeenya Rabbi gaanaa kanneen toobadha, hamileen dheeratiin alaa تملك على كثير من النفوس، lubbuun waa hedduu osoo qabduuti wahuma dhabdeef hamilee dheeratti. ولا يعلم، duwwa hin beeku ilmi namaa kuni. والموت مفاجأة، duuti dingatatti katti dhuftun beeytu. Laal laal laal, boruun toobadha ja. Salaata harramaan salaanne, aboo du'aa inaa godhaa, Rabbi naa qajeelchu ja. Si galtee? Aboo khayrii maan dalaganne, aboo du'aa inaa godhaa ja. Du'a rabbal aalamiinaan أمرنا، nu ajajee jira، بأن نتزود، akka sinqeeyfannuu ja. Rabbiin duuba maal ja سبحانه وتعالى? Osoon duuneen duratti, osoo qabriin seenneen dura qophaawaa jaa rabbal aalamiinaan. وتزودوا، qophaawaa sinqeeyfadhaa. فإن خير الزاد التقوى، irra caalaan sinqiidha sodaa Rabbii qabaachuudha. Namni sodaa Rabbii qabu zinaan dalagu, farshoon dhugu, haqa namaan saamu, rahima firraan muru, hin kijibu, cubbuu ragaa cubbuun bahu, haraamin nyaatu, haraamin uffatu jechuu. واتقون، na sodaadhaa، يا أولي الألباب، yaa warra qalbii keeysaa qabdanii, duuti dingatatti dhuftii jan. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، ergama Rabbii kijoo dhage: ما من أحد يموت، nam tokkolleen kaduu waan taane، إلا ندم، yoo sheenawe male. Yaa Allah, mee dhagee dubbii rasuulaa jaa صلى الله عليه وسلم. Duwwa nam tokkollee waan taane je. ما من أحد، nam tokkollee waan taane، يموت، guyyaa du'o yoo sheenawe male. إن كان محسنا ندم، yoo nama khayrii dalagu taate, maaliifiin hin dabaladhin jee sheenawa? Maaliifiin sunnaan heddummeeyfatin? Maaliifiin Quraana qara'uun heddummeeyfatin? Maaliifiin istigfaara godhuun heddummeeyfatin jee sheenawa? وإن كان، yooniifi مسيئا، nama badii dalagee tahe, kan zinuma godhu, ka farshuma dhugu, ka kanamaa saamu, kan badii hunda dalagu, duuba sheenaa guddoo sheenawa, maaliifii waan kanarraan tawbatin? Maaliifiin khayriin dalaginii ja. يقول سفيان الثوري نكجو: رأيت شيخا في المسجد الكوفة، جارسة تقوم مسجد كوفة غيست أركجي، يقول خجو: أنا في هذا المسجد منذ 30. Sana amata 30 guutuun masjida kana keessa jira. Antadiru lmawta, du'aan eeggachu jira. An yanzila bii walaw ataanii, ka duuti natti dhuftuun eeggachaa jira. Walaw ataanii, osoo natti dhufe, maa amartuhu bishay'in, waan takkatti hin ajaju. Maaliif? Walaa tahayyatu an shay, wahiin takkaayin wahiin qophaawa jeetis lafaan ka'uu jee. Maaliif? Alaa hadii shay, nama tokkorraas waa qophaawe jee. Maaliif? Mislihaa, Allahu akbar. Misli ulaa'ika, ummanni kanaa, tamurru diyaaru, umriin gartee umriin sitti irra dabraa jirti. Akkana qophaawanii eeggatan, du'aan nu dhufa janiiti qophaawanii eeggatan jechuu. Fahallaa istaadadnaa lilmawti? Si nutiis dhiiroo du'aaf maaliif hin qopheeffanne? Akka gartee sheeyni sun qopheeffate, akka gartee qophaawee eeggachaa ture sanitti, dhiiroo nutiis du'a tanaa maan qopheeffanne? Halla radadna mazaalimi, namatti roorrifne haqatti haqa saama deebifnee fi roorroo namatti roorrifne dhiifama gaafanne, ka qabeenya isaa saamne qabeenya deebifnee fi dhiiroo badii teenya tan dalayneef dilii teenya araarama gaafanne, توبني غرا ربي مان ديبني؟ قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه أكجي: إن الدنيا، دنيانت، قد ارتحلت مدبرة، ديمتي غرغلتي جرتي. رحلت، ديمتي دويدا غرغلتي ديمتي. الدنيا دويدا سغرغلتي ديما جرتي. وإن الآخرة، يا المنما آخرا، قد ارتحلت مقبلة، فول سديبتي رفاجرتي آخراني. ولكل منهما، جرى لمانيه، بنون، ilmaan qaban. Aakhiraanis ilmaan qabdi. Namni aakhiraa dalagatus kophaadha jira, namni addunyaa qofa dalagatus kophaadha jira. Fakuunuu min abnaa'i ilaakhira, ilmaan aakhiraadhaa ta'a, warra aakhiraa dalagatu. Walaa takuunuu min abnaa'i duniyaa, warra addunyaa qofa oomishatun tahinaadha jaa. فإن اليوم، قيان الراخون جابو، عمل، دلقا قفا، والحساب غدا، قافين برو جابو، حسابني برو، حسابني برو. أرى دلقا قفا جتشو نمني سقافة تنجرو. وان فيتي دليدا ما كان قوتا نمني سينجا انجرو. برا وان فيتي وجتا، برو غرو دلقا راسي قتاجا. فالحذار، إفيق قد سغية وبليتي، من ضياع العمر، عمري تي بلا شفتور if eeggadhu. Taswiifarraa if eeggadhu. Boruun toobadha, arran dhaqqabu jechuurraa if eegi alma nama. Wa yawmika bixaa wa yawmaka, guyyaa kee ibaadaa rabbii keeysatti fixadhu ja. وذكره أخي الحبيب وذكري، قرآن قرأوا خيس قيا خيفتي، خيري دلقوا خيس قيا خيفتي. يا أبليس إسلاما، يا أبليتي إسلاما، دو قيا خنقا في فرت دربي meef gaafadhu. Maaliin qophaa'e jiif laali. Aakhira maaliin dabarfadhe jiif gaafadhu, yaa ilma namaa jechuu. Mee maaliin hojjedhe jiif gaafadhu. Ifit deebii lubbuu tee tana gaafadhu yaa ilma namaa. Yaa ilma namaa, umrii tee bilaashitti hin fixin, waan hin taane keeysatti hin fixin. فإن الدنيا قليلة البقاء، الدنيا waa xiqqorra jiraatan. والله jiru jireenya addunyaa xiqqaadha. مصيرها الفناء، irraa deemuun isii beekamaadha jechuudha. Dhumuun isii beekamaadha. Abboottiin tee eessa jirti? Abbaan abbaa keetii eessa jira? Nama mee lakkaa'u iflaali ilma namaa. Hundinuu irraa deemaatuma jiran addunyaa. وأعمر أيام عمرك، guyyaa kee kana jiraachisit ibaadaa rabbiitiin. Aboo, arruma toobadhu, sheenawi, istigfaara godhi. عما مضى وفات، badii dalagaa turterraa toobadhu, gara rabbii keetii deebi. قبل أن يفاجئك الموت، osoo duuti dingata sittin dhufne. Sakaraatul mawtiin, qabriin garteeni beeyta yaa ilma namaa. Qabriin tuni osoonii fi gartee qabriin tuni seentee, qabriin biyyees qabrii si naqanii biyyees irratti hin deebifne. Osoo san duratti toobadhu, karaa qaceelloodhaa qabadhu yaa ilma namaa, osoo qabriin seenneen duratti. أن تقول رباه ارجعني، yaa rabbi, takka addunyan na deebisi. Osoo takka na deebiftee khayrii dalagadhe osoon jenneen duratti. وقبل أن تندم، osoon sheenoyneen durattiif dhaqqabi yaa ilma namaa. ولا ساعة مندم، yeroo san sheenaan naman fayyaddu, sa'a takkallee jechuudha yaabo. رب العالمين أنا كان جاء قال دبت يابا. Hattaa idhaa jaa ahadahumul mawtu, hamma gartee tokkoo isaanii duuti dhuftuu jee. Olmi namaa kun if quban qabu jee, if irraanfata, badii dalaga, sharri hojjeta, hamtuudha dalaga, hamma duutitti dhuftu. Guyyaa duutitti dhufte, qaala rabbi irji'uun, yaa Rabbi, takka addunyaarra na deebisi jabo, yaa Allah, akka takka addunyaarra na deebisi jaa ilmi namaa kun. Yaabo, maaliif jennaan, zinaan dalaguuf osoo hin taane, farshoo dhuguuf osoo hin taane, rahima firraa muruuf osoo hin taane, dhala nyaachuuf osoo hin taane, ragaa cubbuu ba'uuf osoo hin taane, la'alli a'malu saalihan, yaa Rabbi, dalagaan dur dalaguu ture, salaataan dur dhiisuu ture kaan salaatuuf na deebisi, rahimaan firraa muruu ture kaan maxxanfadhuuf, ollaan firraa hamtuutti yaade kaan khayrii yaaduufi, yaa Rabbi, zinaan dur dalagaa ture irraa hin toobadha jaboolaal, dalagaa gaariin dalagadha jaabo. Fiimaa taraktu, gaafa durnatti himaa turan san didaatiin ture, waan lubbuun feetuun dalagaa ture, yaa Rabbi, takka qofaan si gaafadha, sa'uma takka qofa na deebisi addunyaa irratti jaajee walmi namaa qoyyaabo. Kallaa jaan rabbal aalamiina, innaa kalimatun qaa'iluha, kun jechuma namni fertee fedhe firraa dubbatu malee, wallaahi deebi'uun hin jirtu addunyaa irratti. Wa min waraa'in barzakhun ilaa yawmi yub'asun. Khalaas, qabrii keessaa bahanii addunyaa irratti deebi'uun hin jirtu jechuudha yaaboo. Amma guyyaa kaafamiinsaatti qabruma keessa jiraata. Yoo khayrii qabaate khayrii qaba, yoo khayrii hin qabaannes badiisaatiin akka qixaaxamu beekamaadha jechuun. Fa'idhaa nufiqa fissuuri, hoggaa garrii keessa afuufan jechuu guyyaa san du'a Rabbii maal jaa? Hoggaa garriin afuufamte, hoggaa namni addunyaarraa dhume, falaa ansaaba beynahum, aboo ati gostamiin hin jirtu, gosa wal baruun hin jirtu, gosa wal gaafachuun hin jirtu guyyaa san jechuudha yaabo. Walaa yatasaaluun, eeysaa deemta, gosti tee maali, ati ilma maaliiti, kun hundinuu guyyaa san hin jiru yaa ilma nama. Faman saqulat mawaaziinu, namni khayrii miizaanni khayrii isaa isaaf ulfaatte, ka sharrii irra caalte, ka miizaanni khayrii isaa guddate, faulaa'ika, warri sun, humul muflihuuna, warra milkaa'e jee. Arba warra kanarraa nu godhi. Waman khaffat mawaaziinu, namni sharriin miizaanni isaarra guddatte, ka khayriin dhabamtee sharriin irra guddatte, warri sun, faulaa'ika humul khaasiruuna, warra hongawe jee Rabbiin. Subhaanallah, duuba warra kanarraa Rabbiin hun godhinii jechuun. Fi jahannama khaaliduuna, jahannam keessa waaranii jee. Warri gartee khayriin isaanii gartee sharriin irra dabarte jechuudha, ibidda keessa waaran. Ibiddi kun fuula isaanii gubdi achi keessatti. Gaa maaliin si hima yaaba waan isaan mudatu? Rabbi irraa najaa nu haa baasu. Warra miizaanni khayriin isaanii guddate Rabbi nu haa godhu. Yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya, haalli irra jirru kuni waa haala bareedaadha miti, waa haala nama gammachiisuu miti jee. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال، دقي بوكجي، أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي فقال، ابن عمر تجي، رسول جي خوتي نقبي جي غافتوكو، كنت يا عمر نانجي في الدنيا، كنت يا ابن عمر، عبد الله، يا عبد الله بن عمر، دنيا تنا خيستي كأنك غريب، كنما إملتو جروته، أو عابر سبيل، يوقا كنما خرادي موتي نانجي. وكان ابن عمر رضي الله عنه نتدو رب إسافي أباس الرئيس ربي أجالته يقول، كان جميع دقي المنما، إذا أمسيت، ورد ربي إيمان خنف، ورد دين هبته، كان جابو، إذا أمسيت، قادون سيريت، فلا تنتظر الصباح، برون صلاة جين، برون توبة جين، إذا نما توبة دفدك بيچو. وإذا أصبحت، قابري صفت، فلا تنتظر المساء، قلقلان توبة جين يا المنما، قلقلان كچيلن جين. يا المنما قل أرم، وخذ من صحتك لمرضك، osoo fayyaa qabdu dhukkuba keetii fayyaateetiin khayrii dalagadhu. Namni gaa dhukkubsatti khayrii dalaguu hin danda'u. ومن حياتك لموتك، jiruu teetiif waan hoggaa duute si fayyada. رواه البخاري. Hadiisni kuni أصل في قصر الأمل، hamileen dheeratiin siin jaayaa ilma nama. أن المؤمن، namni mu'minaa tokko، لا ينبغي له أن يتخذ الدنيا وطنا، addunyaa mana waan godhatu ilmi namni mu'minaa jechuu, bakka itti Rabbi gabbaru godhata malee waa mana dawaamin godhatu jechuudha. إن لله عبادا فطنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نذروا فيها فلما علموا أنها ليست للحي الوطن. أكنا قبروت ربي تيجون كان جت ربي قبروتنا كنا قبر ربي وأقول الركزي. إن لله ربي نكبا قبروتنا هيونا كبا فتنا كبا جتشون لله كبا فطنا طلقوا الدنيا ورا الدنيا خيسا ورا الدنيا قلبي خيسا جر سوريابو قبروت ربي ككناتي جتشون وخافوا فتنة إسي صداتني جيابو نذروا فيها الدنيا خيس لالني وردما جرو سوغاركني دلغا غاري ساني دوني غدتن جه كبهر خنا ردبرن جچو تناف نمني مؤمنا فيطمئن الدنيا من غدتي وا خيست يفورا بابة رهان غدو جچو ولكن ينبغي أن يكون فيها ون خيس جراچو قفا سر برباچس كأنه على جناح السفر أكنما غفلا إملتورا بافتي إملو ديمو نمني مؤمنا كسجرات يهيئ جهاز للرحيل سنك ديمو داف سنكي قباوي تاجچو. قال تعالى ربنا كان جابو يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. كان جنبه ورقرتي سلابيكم سقبوا ور الدنيا قلتيف ورقرتي دبي هوبتي كان جن يا قوم يا أمة غيجين وردقا ربي تيامني ربي نقا جرسني رادبتو يجو إنما هذه الحياة الدنيا جيابه رجل سالم من قوم أمة فرعون خبر موسى تيامني الرأي إنما هذه الحياة الدنيا جرون الدنيا تنمي شارع آخراتنا معها فملي الدنيا نما نفتو نما وجوارتو الدنيا الرما ديمتا كبين فيتي كباتو سرا ديمتا. وكان النبي صلى الله عليه وسلم كان جابو مالي وللدنيا نافي الدنيا مال تنوف تيجيبو إنما مثلي ومثل الدنيا نافي فكين فكي الدنيا دا كمثل راكب أكنما يابي يابتيتي يا رسول صلى الله عليه وسلم بو. قال في ذل الشجرة مخطق جلد في حفور بافتي مخصنة جدي سينما ديمتي جيبو ها يا الله. ابن مسعود وقال حسن صحيح. وكان علي بن أبي طالب يقول إن الدنيا أكو مريف دبر سنة سنقة الدنيا أنتن قد ارتحلت مدبرا سدر في غاجرتي سويد سدي قلتي في غاجرتي آخرا فول سدي بتيت رفاجرتي يا إلمان نما إلمان الدنيا انتهينا إلمان آخرا دلقتتا إلمان آخرا ومشتتا أرد لغارا برو حسابا أجن. قال بعض الحكماء دو حيون غرينا كجان عجب ممن الدنيا موالية عنه والآخرة مقبلة إليه وعجب ممن الدنيا موالية عنه ناني هدون ما جاب سيسو نما الدنيا ليسا جرت دودت قلتي در فيقا جرت خان آخران فولت ديبتي رفارا جرتو دوا آخرا فولت ديبتي خان الراقرة قلي قد دنيا فودودت قلتي سنجل فيقو خان نما جاب سيسا جن. وقال عمر بن عبد العزيز كجي في خطبتي خطبة برسدك غيستي إن الدنيا ليست بدار قراركم الدنيا أنتني واغند غيسا وارنيمتي كتب الله عليها الفناء أكيسين إرادو من ربي بريسي جرجتو نمني الدنيا رجرو كل من عليها فان نموتوني دما أجتو بلي صغير وكتب نبريسي أهلي قرتي والراس الرجرو خان الرتي ورا الدنيا الرقبة خان الرتي فأحسنوا رحمكم الله خير رب رحمة سينيا غرو خيري دلقدا يا جرخين منها الرحلة يسير راديمون كيسن هنولمو نقلي غندا الدنيا راخرت ديموني وتزودوا سنكي فدا الرجالان سنكيدا صدا ربيتي جن. وإذا لم تكن الدنيا للمؤمن دار إقامة ولا وطن يو الدنيا نما مؤمناتيف غند جيرينيا خروارا انتهين فينبغي نما مؤمناتيف نبرباچس أن يكون حاله فيها على أحد حالين حال لمر جراتشو رقبة إما أن يكون كأنه غريب مقيم أكنما إملتورا خيسما قبتي خيس جروتو في بلد غربة بي خيسما را بي سانتين كيس كنما جروتو تاكا همه ياننا مخنا نمني بي الرابي تزود للرجوع دلقتي بي في الديبورة وننياد جتشورة أو يكون يوقاته كأنه مسافر كنما إمل ديم الجرو غير المقيم نما قبتين جر بتة نوم إملتو جرو حال لمن كان دبون قبو وجن نمني مؤمنا جتشورة سيقلتي باغية مالف. Guyyaa tahu halkan tahu irraa deemuun hin oolamu. فلهذا وصى النبي نبيين دامي ابن عمر أن يكون في الدنيا على أحد حالين، هذا الحالين، haala kanarra jiraadhu jeen. Yookaa haala lamaan amma dubbanne kana, yookaa gartee akka nama imaltuu biyyarraa ba'ee dalagatee biyya isaa deemuu yaaduu ta'i, yookaa akkuma nama imaltuu deemu jiru biyya takka hin qubatinii ta'i jeen. Duuba obboleessa kiyya, obboleettii tiyya، فأحدهما أن ينزل المؤمن نفسه كأنه غريب، akka nama addunyaa tanarra imaltuu jiruu ta'e. Obboleessa kiyya, mana bareedaa qabaattus, waan bareedaa addunyaa hunda qabaattus, irraa deemuun keen oolamu. Akkana ta'e jiraadhu yaa obboleessa kiyya, waan gaarii dalagadhu, akkanan tahini. قال عطاء السلمي يقول في دعاء ساخيستي: اللهم رحم في الدنيا غربتي، يا ربي رحمتنا قد الدنيا تي خيستي خيسما توخي، ورحم في القبر وحشتي، قبري تي خيس قباجراتشو تي يسر رحمتنا قد يا ربي. يرون الدنيا رجلو يا ربي، يرون الدنيا رتك خيسما جراد رحمتنا قد، يرون قبري سينين من نبو أرسن جرسني يا ربي رحمتنا قد، وارحم موقفي غدا، fuuldura kee hoggaan fuuldura kee boru dhaabbadhu yaa rabbi rahmata godhi. Warri ibaadaa mi'ooyteef, warri gartee khayrii bare akkana tahaa turan jechuudha. وما أحسن قول يحيى بن معاذ، akki jeraaziin kun: الدنيا خمر الشيطان، دنيaan farshoo shayxaanaati. من سكر منها، namni من سكر منها، namni isiirraa machaawe، لم يفق، إلا hin dammaquu jan، إلا في عسكر الموتى، du'ee warra dhume san keessa eega dhaqee malee jechuudha. نادما مع الخاسرين، sheenawa haalateen warra sheenawee wajjin. Yaa obboleessa kiyya, addunyaa tana keessa kanan ta'in. الحال الثاني، haalli lammadaa، أن ينزل المؤمن نفسه في الدنيا keessatti hoggaa jiru nama musaafira kagartee muqiima osoon taane، وإنما هو kagartee imaltuu deemu, ka biyya namaa takka keessa jiraatu tahuudha qaba jiru. Hanga addunyaarra jiraatu, abbaa kiyya, khayrii dalagattee gara rabbii dhiyaattee hanga jirtu carraaqachuudha. Boru gartee ka khaatimaa rabbi si tolchu jechuu. Rabbi khaatimaa nu haa tolchu. وقال حسن كجي: إنما أنت أيام مجموعة، يا بو أتي الدنيا قيمان قولي قبمتكو، كلما مضى يوم مضى بعضك، guyyaan hoggaa guyyaarraan hoggaarra guyyaan irraa deeme, guyyaan sirraa irrachaa deema. وقال ابن آدم كجي: إنما أنت بين مطيتين، aya wahuma lama jirtu jidda. Maxiyyaa wahuma maramiisa lama jidduu jechuu. Maaliif sun? نهار في ليل, gara gaggaliinsa halkanii fi guyyaa jidduu jechuu. Mammaramiinsa halkanii guyyaa jidduu. والليل إلى النهار, halkan irraa gara guyyaa deema, guyyaan hanka halkanii deema. Duuba hanqa akhiraa si geessu akkanumatti atiis jidduu tanatti jirta. Yaa ilma namaa, if yaadadhu jechuudha. قال داود الطائي akkije: إنما الليل والنهار, halkanii guyyaan kun مراحل, duuba mara sadarkaa gartee maal ينزلها الناس مرحلة, bakkuma namni keessa qubatu ta'uu garsiisa. Hamma guyyaan kun osuma jijjiiramu qabriidhaan si ga'utti. Yaa ilma namaa, duuba yoo feete, yaa ilma namaa, sinqii heddummeeffadhu. Guyyaa kana keessatti, imaltuu keessa jirtu tana keessa dalagadhu, toobadhu, gama rabbii deebi. Haalli irra jirtu kun sin baasu, wallaahi qabrii qobaatee seenta. Duuba ilma namaa kana wanni hongeessee akhiraa dalagachuu dhoorke hamilee dheerachuudha jan. وأما وصية ابن عمر رضي الله عنهما في مأخوذ من هذا الحديث, kana keessatti kadhaame hamilee dheerachuu dhabuudha dhaamne. Namni gartee hamilee yoo dheerate, hamilee kan dheeranne dhaame. Halkan hoggaanii fi aduun dhiite, boruun toobadha, boruun salaata, boruun sadaqadhan jeen. Yaa ilma namaa, arruma khayrii dalagadhu. Hamilee dheerachuun waa sirriidhaa miti. Khayrii dalagadhu baakiyya, deemuun kee asirraa hin oolamu. الرحيل لا شك, addunyaarraa deemuun kee beekamaadha. Obboleettii tiyya, obboleessa kiyya, biyyeen si nyaachuun kee beekamaadha. Qabrii seenuun kee beekamaadha. Hoggaa duute qabrii keessatti dalaguma teetu si mudata. Obboleessa kiyya, qophaawi, qophaawi. Yaa obboleettii islaamaa, kara rabbii keetii dheeysi, du'a tana yaadachuu guddisi, gara rabbii dhiyaadhu, khayrii dalagadhu jan. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, niin du'aa eega beeyne haa khayrii dalagannu. Addunyaa tanarraa deemuun keenyan oolamu. Yaa obboleettii islaamaa, namni tokko hundinuu namuma waa'uma irra du'e irratti kaafama. Khaatimaa Rabbi nu haa tolchu. Waan irra du'erraa akkuma gartee Rasuuli sallallahu alaihi wasallam jaan hadiisa keessatti, namni hundinuu waan irra du'e irratti kaafama jaaniiti dubbatanii. Duuba obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, gaafiin si gaafadhu, yoonii fi gartee shiishaa dhuguu irratti siitti jirtu du'uu feetes itti fufadhu, muuziqaa itti jirtu si irra du'uu yoo feete fufadhu, zinaa irra du'uu yoo feetes, farshoo irra du'uu yoo feetes, wahuma Rabbiin jibbu hunda irra du'uu namni feetu itti fufadhu. Garuu qaamni bareedaan kuni wallaahi sin dagin. Yaa dubartii Islaamaa, qaama kana Rabbii si bareeche, fayyaa tana Rabbii sii kanne. Wallaah, qaama Rabbi si bareecheen zinaa godhuu kana dhiisi. Yaa obboleettii tiyya, Rabbiin qaama kana si bareechee sii kanne. Qaama kee kana biyyeen nyaachuu ta'a, qabrii keessatti qajjeebbuu fi waan adda addaa si mudachuu ta'a. Khobaateeti qabrii keessatti. Yoo dalagattee qabaatte khayrii qabaattu khayriidha, yookaan waan si mudataa ni beeyta. Gara Rabbii deebii, toobadhu. Yaa obboleettii Islaamaa, TikTok irraa deebii, if dhaqqabi. Arraan tana haa qophooynu, khayrii haa dalagannuu jenna. Rabbi naas qajeelchee isinillee haa qajeelchu, Rabbiin khaatimaa nu haa tolchu. Dheereessuuf dhiifama. Hada wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin.